dhagaa maal dhaabbattasi? Ittuman jira arguuru. Guuri laa asitti awwaalarra ta bilaal. Dhumattee jirti bee. Asumas laafis as malee. Dhumattee jirti bilaal. Akkatti dhagaa kana guurree tasitti dhagaa kana keessa keenya. Keessa keenya. Lafti dhagaadhaan qotamtu beekte. Silaa waa fidannee waan qotanii sanfaa. Maal qosi wanni qotan laftiin qotamtu qabrii yoo geessine yoo qabrii geessine amma kana dhagaa guurreetuma as keessa keenya malee yoo nifi qabrii geessine. Tabiraati eega taa'aa eessaaf idda nama jiraa eessatti awwaaluu yaatan nuun jedhan. Hayyee kas taana dhagaa kana fuudhaa bu'aa fuudhatiin kana gaa. Kana fuudhee irra haa. Dhagaa guddaa fide dhagaa guddaa. Atillee guddaa fidi gaa xiqqaa fidini. Guddaa fida. Guddaa fidi. Akka gartee. Akkana kana fidi irra haa. Akkana irra keenyatti guddaa barbaanne. Akkas. Kaanis wanta faafinna laa waan. Laa dhagaa babbaxxee illee gubbarraan keenyaa miti amma kana akkatti tullee inni. San keessa isa keessa gachiifsineetuma bifa haaraan gubbarraan kabiraa keenya jechuudha. Gubbarra rabna. Halaas ulmaa akkasii wayyaa olaa. Akkasitti wayyaa. Silaa makiinaa faan finnee dhagaa silaa. Makiinaa maal goona seeti makiinaa maal goota as garsiifti makiinaa harmatti irraa buunetuma ifirraa deem jennaan. Hogga galuu kaanes yaammanneetuma gallaan malee kararratti baanee jechuudha. Hogga asiin gaggooru namta kan garsiifne. Yoo maallaqa nyaatee ammas namatti fide beekna. Hin ta'u maallaqa bara uummanni barattuudha. Maallaqa nurraas nyaataniituma wardaa farraas nyaatan. Akkasuma nyaatan gaa. Egaa isaan bakka argatanitti maallaqa dabarsan jechuudha. Akkatti biyyee tan akkatti gataatee akkanatti gataata xiqqisho haga keessa gabboolloytu malee wanni hin gootu hin qotamu jechuudha wanni qottuun hin jiru. Haga biyyee hin qotamtu haga biyyeedhaa kana gatuma toota. Si wayi qabriidhaa gaatu nuti gartee akka bineensitti nyaatu fi mitiire. Eessaniif deemna gahaa. Khalaas. Gahaa dirreetti koo gahaa. Haadhutti hin jiraara akkuma haadhetan eege amma laala akkatti haadhetuman ati deem dhagaa fiddi dhagaa deemi. Atam akka an akkatti haadhetuman dhagaa asiin tartiiba ka'ee bakka tanaan akkatti keenye achiinis fuula dura saniin keenyeeti sanbooda akkasitti biyyee tana gatu guree isa keessa ciibsinaa jechuudha. Nu dhagaa kana hojii lafa ta'e. Haa asiin kaa'e akkasitti akkatti kaa'e walirratti guuri. Anillee ka'eeti fida amma ka'eeti dhagaa guurama akkatti guuranneeti. Guuri guddisiin dhaabbatee guurdan fida nan fida. Ati illee deemee fidi dhagaa. Fiduutiin deemaa dhaabbu. Itti dhiisiga. Arraa hunoo akkana hunoo bulee hunoo bilaal wardaa baga gammadde jiin. Baga gammadee ji wardaadha wardaan baga gammadee jiru akkatti hunoo biiftulee Abrahaamis akkasitti hunoo walii guurree laala akkasitti yartee as keessa si ciibsu deemnaa jechuudha bilaal as gubbarra cufne takka sagaleen dubbatuu hin danda'u nyaata nyaatuu hin danda'u khalaas namni akmee isa keessa hin jiru khalaas ta'isaa dhumattee jirte jechuudha humaa ta'isaa. Abbaan karee benda qabu abbaan fedhe naqabu silaasitti eenyus jira mee nama sini mul'ata maaltu as jira si maanta jira makiinaa akka deemullee nu oli gaaftu ni dhiyaatu makiinaa si hawaa karratti dhaloo hinaa miti miilanuu sa'a meeqa deeqaa meeqa dhanneeti deemne deemna qabrootatti hin dhalooytu bakka takka bakka namni ilmi namaatti hin dhalooyne jechuudha gandarraa fagoo hin dhaabbaddu war hin dhaabbaddu dhaga lallaalu jiraar dhagaa gurdaa xixiqqaanis baramoo hunoo ciraacha kanatti asiin guurte uraa akka uraa dhossu numa taa beekadhu numata ammoo dhagaa deddeemee gurguddaa finne bakka tana walitti qabannee amma kana agarta keessa kun hogga gachiise midhaan xiqqaa galuu bakkeetti ni geesse eeywa guddaa kana wayyee kun amma khalaas ni dhossa kun khalaas ni jira tokko tokkoon laallee finna yoo kun hin jiraannillee simintoo maali babbaxxee takka gurguramsan garte isiisan finnee gubbarra keenya makiina dhaabbanne khalaas ayyee nan fida amma deem dhaabbatanii achi beenatillee fidi dhagaa bakka takkatti guuranna asitti jala kanatti guuranneeti booda hogga gartee gubbaa cufuu kaane dhagaa waajiraa miti dhagaan kaduraan kaabamee dhume malee dhagaan lafan jiru dhagaa xixiqqaa maleedha dhagaa xixiqqaa malee hin jiru hunoo laala asitti maddii tanatti guura asitti booda irratti awwaala booda irratti guura booda irratti guurraa dheeraa xiqqaa tokko fidee jiru dhagaatu hin jirre aadira koo laa haabii namaa cabsuun hin taatu nama guudha ati laal ciraachu kanaan lu keenyan ka gubbaa keenyu rakkatin ka gubbaa keenyu harama hootaree kana gubbarra keenya ree ayii yaaboon keenya aadira rakkoon qabu kabiraa irratti finna akka bootaa tana mijjeessineef yoo akkatti qopheessine fuunatu keessa kaa'u aywa hayyi akkasitti fuune amma deemneti gallee micaa finna gallee finne yaanet amma gallee finne karaa makiina irratti ol baana jechuudha waggaa karaa makiina irratti ol baane makiinaa eeggannee makiinaa teenyatti bilbilannee yaammannee yeroo isiin dhufte makiinaa teenya qabannee qalbii takkaan itti gadhiifnee makiinadhaan micaas makiinarra keenyee finnaa jechuudha akkasitti makiinarra keenyee finnee sanbooda makiinaa harmatti irraa buufna harmatti irraa buufne hin garsiifne taatu bakka ummanni boonurraas maallaqa nyaate kaan irraas maallaqa nyaataa malee isaanii ni beekna yamaniin baddu war yamaniin amanuu hin taatu
Qoree abo qoree gad qoree suutume gad kophee banaadhaan dhufte sanooti. Keessa deemuun beelu nuti. Aadira rakkoon qabu waan hoggaa waa dalaguu kan humaa obsaniituma deemanii waan hunda obsaniituma keessa deeman jechuudha rakkoon qabu. Egaa buleeyyan kiyyaa'uun amma halkanaaf deema aduun dhiite aduun seenu jirti amma gartee kararratti ol ba'uu deemna yeroo kararratti ol baane yeroo makiinaan dhufte karaa makiinarratti viidiyoo isiniif marra deembiiftu amma akka ol baanetti karaa ol dabarre makiinatti bilbilannee makiinaa eegganna. Yeroo taaksiin teenya dhufte taaksii teenya qabannee karaa manaan baane hatattamaan micaa fuunee hagartee viidiyoo marruu ta'a jechuudha hordoftoota viidiyoo marruu ta'a. Hordoftoota keenya viidiyoo nu eeggadhaa viidiyoo isiniif marra yeroo bilaal fuunee keessa keenya viidiyoo isiniif marra jiruudhaan gaaduuti ta jiruudhaan tanaa dura koodha wardaatu jiruun ajjeese maal goonoo reemiiftu biiftuun dubbattu leesii macaasii dhiiftee bara ni kijibduu waan biratti hirti ol baate gartee viidiyoo martee bu'aan qabu war bu'aa qabaa silaa karatti dhalooyi nama kararratti ol baaneti kararratti ol baane boo karaa wayita bafa goora asirraa inuman arganiir takka namni isii argu hin jiru namni isa argu hin jiru namni tokko isan argu suutuma ol bahe suutuma kararratti ol bahe. Obboleeyyan kiyyagaa karaa makiinarratti baanee jirra. Karaa makiinarratti baanee makiinaa eeggannee asirraa galuudha. Inshaallahu ta'ala makiinaa eeggannee nu galuudha makiinaan hin durdurtu ni halkanaa'e. Makiinaan gartee makiinaa bilbilee yaammannee jirra. Makiinaa taaksii bilbilee yaammannee taaksiin akka dhufte asii taaksiin nu fuututti asuma tetteenya. Teenya eegganal kanuu zaafuu waan taatu ni dhufti sun maallaqaa dalagaa miti bakki ta'u maallaqaa dalagaa. Ni dhufti makiinaa teenya eegganneetuma yaa'udha karaas. Kabbantan fitela har'aan tana harki keenya jiru kabbanan keessatti. Galleetti gannaa namni eessa maalti beekaa. Haga makiinaan nurutu qabburee qiyyaata taa'u jirra. Inshaallah makiinaa eegganneetuma. Qabbana tana keessa taa'u jirra. Bilaal qabbana tana keessa halkan tokko bullaan lubbuun keessaa baate. Guyyaa tokkotti baate. Keessaa baate lubbuun. Harka keenya kan jiru sun tuubee baramumatti. Oreen warra nu itti haa. Har'a gaabiyaan irraa dalannee wardallee irraa dalannee jirra. Wardaan akkasitti baga gammaddee wardaa baga gammaddee. Mabruuk sin jennee. Baga gammaddee uno. Baga gammaddee sillee gammadee sillee baga gammaddee. Tuuti guddoon jiru hunduu uraabee kan. Tuuti guddoon hunduu jiru hunduu. Tuuti namaatti gara namni yoo beeku taate biiftuu waan takka eegalte jalaa naftu biiftuu waan takka eegalte jalaa naftu namni gartee iruma biinii wee biinii jiraa wala farra jiraa sanuu sharrabsineeti silaa beeka daawu nuti jennan daawwate akkana ni fidde sharrabsuu maanta nu fidde nuti waan adiin sharrabsuu akkasitti isaa waan makina dhufte akka jedhama